Sheeyxanan heerume nuun jette torbaan dabre kana. Hee miskiina. Hee? Jinniin heerumeya. Ee dhugaadha. Jinni heerumte. Sheeyxaanawan malee sheeyxanan heerumanii. Dura sheeyxaana heerumuuf sheeyxaanawuu qabda. Jinnii heerumuufis jinnaawuu qabda dura. Jinnooytee heerumte. Namoonni hedduun gatii san wal jalaa fuudhee darasoonnilleen kitaabatti kam je'ee ka kitaabatti barbaadu kitaaba abbaa isaa itti barbaada kitaaba. Imaamu Maalik guyyaa tokko namni tokko fatwaa gaafate. Jinnii fi insii wal fuudhuun ni tahaa janiin. Imaamu Maalik gadaadoo. Imaamu Maalik odoo deebisaan kennin majliisarraa baye. Maaliif deebisaa san kennuu dhabdan yaa imaamaa jedhaniin darasaan. Wannin deebisaa kennuu dhabeef abbaa. Boru intalti takka ulfooytee hogga as baate abbaa eessaa fidde waan kana jedhan jinnirraa jaarsa kiyya ka jinnirraa ulfaa'e yoo jette akkam goonaa jedhe. Masi galaa shuuf akkatti namni waa mazdanu shuuf. Darasoonni kiyya inumaa gariin ori'ee kitaabatti barbaadu seene bar waan san. Namitti inumaa mirqaante kun olaa sheekkutillee waan kiyya laalaa jirti jettee bar. Miskiina wallaahi yaa darasaa tiyya darasa rabbii si haa qajeelchu. Masii galee Imaamu Maalik. Wani inni fatwaa godhuu dhabeef yoo boru intalti takka waan garaa qabdu kana eessaa fotu jaarsa kiyya ka jinni irraan fide jette bakka feetee fiddee maal jennaan jedhu. Saniif nu see jedhu. Tooftaan nurra dalagame. Amma ilma dib yoo goote namittiin ilma dib goote yoo intala dib goote hayyee jennaan namticha kiyya jaarsa kiyya ka jinni irraa hin fide yoo jedhan akkam jette mee ati. Tooftumaa beeki kunis tooftumaan nurra dalagamu jiraa beeki. Dubri deemee deemee sheeyxaanaawee sheeyxaanan heerumee nuun jeedu waan jennu wallaan afaan qabannee cal jenne yaa rabbi nu sattarii mudanne. Amma tuni jiruudha isin nu mala gartanii isin beekatu ustan malee. Yoo feetan follow jedhan sanillee godhuun keessan ni malaa beeku. Yaa miskiina wallaahi. Mati galee.